mootummaan hundinuu waaqa irratti lafa irrattis anaaf kennameera. Egaa dhaqaa maqaa Abbaa fi Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluuttis isaan cubbuu eeguu isaan barsiisaa. Kunoo ani immoo hamma dhuma bara baraatti guyyaa hundumaa isinii wajjinan jira. Kadhannaa. Hundumaa kan dandeessu yaa Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Mucoolee kana kennaa kee kana kee isa bara baraatiin uumama haaraa akka isaan taasiftuuf si kadhanna. Yaa Waaqayyo Gooftaa keenya ati mucoolee kana dhuunfaa kee taasifadhuuf ati kadhataa isinii hin kennamaa barbaadaa hin argattu. Balbala rukutaa isinii dubbara kan rukutuufis akka bantuuf akkuma kanaatti mucooleen kun eebba bara baraa fi dhiqannaa olii dhalachuu akka argatan isa abdatame kennaa mootummaa keetii Gooftaa kee Yesuus Kiristoosiin akka isaaniif kennitu si kadhanna. Mucoolee sammatee harka isaa mataa isaanii kaa'ee mucoolee cuubaman kanaaf eebba isaa akka kennuuf hundumti keenya kadhata Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisee waliin amantiidhaan hin kadhanna. Yaa Abbaa keenya Waaqa kan jiraattu maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee Waaqa irratti akka ta'u akkasuma lafarrattis haa ta'u. Kan nu gahu buddeena keenya har'aa nuuf kenni yakka keenya nuuf dhiisi nuyis kan nu yakkaniif akkuma dhiifnu qormaatti nu hin galchin hamaa nu oolchi malee mootummaan kan keeti yoo humnis galannis bara baraan ameen. Waaqayyo ol ba'uu keessanii fi gadi ba'uu keessanitti isin haa eegu ammaa jalqabee amma bara baraatti ameen. Ammaatti uumaa Waaqaatiif lafa tokkicha ilma isaa Yesuus Kiristoos Gooftaa keenyatti kan ulfeeffame Hafuura Qulqulluudhaan kan dhalates Maariyaam durbarraa kan eebbates bara Phiilaaxoos Pheenxerichaatti kan fannifame kan du'e kan awwaalames Si'oolittis kan gadi bu'ee guyyaa sadaffaattis du'aa kan ka'e gara Waaqaattis kan ol ba'e hundumaa kan danda'u gara mirga Waaqayyo Abbaas kan taa'u achiis kan deebi'u warra jiraniif warra du'anitti faraduudhaaf nan amana Hafuura Qulqulluutti tokkicha qulqullaa'aa waldaa kiristaanaa tokkummaa qulqullootaas dhiifamuu cubbuus du'aa ka'uu fooniis jireenya bara baraattis ameen. Amantoonni nooraa sinabi. Yaannet margaa anisin cuuphaa maqaa Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyo tokkoon ameen. Baru kasmaran anisin cuuphu maqaa Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Hundumaa kan danda'u Waaqayyo Abbaan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bishaanii fi Hafuura Qulqulluudhaan lammaffaa kan isin argee fi kan isin dhalachiise cubbuu keessan isiniif dhiisee ayyaana isaatiin jireenya bara baraatiin isin haa eegu. Baruch Asmara
Nagayani tulis. Waaqeffannaa keenya dhufnudha. Amma bakka jirru walii wajjin olkaanii waaqayyo jechuudhaan sirna waaqeffannaa keenya itti fufna. Qulqulluudha waaqayyo gooftaan machaa. Hoosaa'ina mootiin inni maqaa waaqayyo gooftaatti dhufuuf galateeffamaadha. Waaqayyo gooftaan isa qulqulluu mana qulqullummaa isaa keessa jira. Teessoon isaas waaqarra. Garaa qabaadhaa fi hafuura gaddeebi'aa kan qabanutti dhiyoodha. Warra gaddanii cubbuu isaanii isatti matanii hin dhagaa. Kadhata isaaniis hin dhaggeeffata. Kanaaf kottaa amantiidhaan gara teessoo ayyaana isaatti dhiyaanne waaqayyoon gooftaa keenya araara isaa dhiifama isaa hin kadhanna. Yeroo kanatti yaada garaa keenya gara waaqayyootti deebifannee mee waaqayyoon gooftaa machaa isa uumaa keenya isa gargaaraa keenya ta'e karaa kana garaa ta'ee gaddisiisnee adeemsa keenyaan gaddisiisnee ilaalcha keenyaan gaddisiisnee mee maaddii isaa isa qulqulluurraa utuu hirmaatiin fuudha dura mee dubbii ayyaana isaatiin utuu sooramin dura mee galata keenya utuu isaan dhiyeessin dura mee qorree of ilaallee waaqayyoon araara haa kadhannu. Gooftaan araara jira daqiiqaa tokko silas kadhannaa irra turreerra mee sanuma iqadhee gara keetti dhiyaadha. Meeshaalee gara keetti dhiyaadha. Laphee koo qulqulleeffadhee gara keetti dhiyaadha. Qalbii koo qulqulleeffadhee gara keetti dhiyaadha. Deddeebii koo dhaabbannaa koo qulqulleeffadhee gara keetti dhiyaadha. Ati cubbamoota simattee cubbuu isaanii dhiiftee araara bootee fi aboo mucummaa qabdu haarisuudhaaf abdii laatteetta. Abdii kee isa jiraataa kan irratti hundaa'ee angarbichi kee angarbittii kee gara keetti siqeen jira. Yaa waaqayyo natti araara jira daqiiqaa tokko waaqayyoon araara haa kadhannu. Araara kadhadhaa waaqayyoon. Ani dadhabaadha jedhaani waaqayyoon. Warra akkasii jaalata waaqayyo. Dari kamu ketiada. Bulu makan lendis ya waaqayyo gooftaa araara. Ya waaqayyo ati obsa qabeessaa fi jaalladhaadha. Warra yaada garaa isaanii geeddaratan hundumaa akka yakka isaanii fi cubbuu isaanii dhiiftaaf nuyi si argineerra balleessineerra. Kanaaf jaalala kee fi gaarummaa kee argachuudhaaf kan taanu miti. Egaa yaa waaqayyo nu maali malee cubbuu keenya nutti lakkaa'ee. Yaa waaqayyo abbaa keenya isa qulqulluu maqaa keetiif jettee ati nu gargaari. Nu fayyisi, nu haaresi, nu qulleessi. Cubbuu keenya hundumaa nuuf dhiyeessi. Jireenya keenya yaa waaqayyo gooftaa maqaa isa cubbuun keessa buute akka qajeelfannuu fi gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jireenya bara bara akka argannu maqaa Kiristoos Yesuusiin ayyaana keetti gadi nu haaressu. Qulqulluu hafuura keetiin keessa namummaa keenya irratti ganama kana ati boo'e. Wajjin jennee si kadhannaa maqaa ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Cubbuun koo baay'eedha uumaa koo adaraa naaf dhiisi mootii koo si yakkeera guutuu bara koo nattaraa dhabee gooftaa koo nama arikaa si yakkee uumaa koo nama arikaa jedha. Namarika siyake umako namarika miliko padisa nagisa yani fokotis nagoyonsa si oliti nagalcha chubunko si dua nagaru apinko namarika jedhame namarika
siyake umaku namarika garara namarika siyake umaku namarika fayyan ofse namumako dhukkubsata turte lubbunko sobdufte baatufite horiko Yesus du'a ta'e furiko namarika siyake umako namarika siyake umako namarika setani nanandai ada nalike sudafiyada umnae kaburo bakate naminga tinansin amanate namarika siyake umako namarika siyake umako namarika ya ilman nama hinjorina Yesus du'aadhaan hin fayyina kottaa gara sassabamna dhiifamuu cubbuu kadhanna namarika siyake umako namarika siyake umako namarika wali wajjin yaa Waaqayyo uumaa nu maari jenna yaa Waaqayyo abbaa keenya nu maari cubbuu keenyas nu dhiisi jireenya bara baraattis nu dhiisi ani jiraataan namni jallaan karaa isaatti deebi'ee akka jiraatu malee ani du'a nama jallaatti hin gammadu jedha Waaqayyo gooftaan kanaaf Waaqayyo ilma isaa biyya lafaatti ergee haduufis dabarsee kenne isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf miti kanaafuu abboommi gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin dhiifamuu cubbuu keessaniif maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkotti isinitti nan hima ameen Waaqayyo gooftaan cubbuu keenya nu dhiiseera harka keenya walitti tumne Waaqayyo gooftaa kadhatanaa Alinu kaira, gofana basanura kaira. Ulu Waaqayyo gidduu keenyan girgiddaa ture ganama kana gammadan maqaa gooftaa Yesuusin nurraa qabsaa'eera. Amma Waaqayyo abbaa jennee waammachuudha Waaqayyo aboonummaa nu haaresseera warri aboo abbummaa isaatti gammadan ammallee harka keessa walitti tuba Waaqayyo kadhachaa. Haleluuyaa. Egaa amajaajiin keenya haala ga'u egaa inni nu aboonummaa keenya nurraa akka barbaade xurii nurra kaa'ee hayyada'u Waaqayyo ilmummaa keenya nu haaresseera itti humna hin jajanna Waaqayyo abbaa ulfinyaa ta'u jennee abbaa ulfinni haa ta'u ilma isaatiifis hafuura qulqulluufis jalqaba akka ture ammas darbe bara hamma bara baraatti ameen. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka jira nagaa si biratti nan hambisa nagaa koo isiniif nan kenna ani akka biyyi lafaa kennuttan isiniif kenna miti garaan keessan raafame hin sodaatinis kanaafuu nama isin bukkee jiru harka qabaa hammadhaa nagaan gooftaa Yesuus si bata jedha nagaa Waaqayyo wal gaafadhaa. Sirriitti nagaa Waaqayyo wal gaafadhaa. Nagaa hin jaallatu seetanni gammachuu hin jaallatu seetanni
gaafa namni waliin hojjetu gaafa namni uroo walitti dhibu gammada abbaan sobaa waaqayyo garuu waaqa nagaadha walammadha nagaa gooftaa yesuusin akka ijoollee waaqayyotti nagaa gooftaa bargaafadha. waliwajjini kophaa kaayoo gooftaa galaanni faatu ayyaana guddaa jaalala isa gargaara keessan isa abbaan tajaajiladha isa du'aa tajaajiladha isa salphina tajaajiladha isa boofaa baarsaadura lafa kaa'ee tajaajiladha isa duraa diinni akka nuti hin bannuufi cululsee hojjete huurressee isa karaa jireenyaa nuu bane isa daandii jireenyaa nuu bane isa ifa jireenyaa nuu ta'e isa fayyaa nagaatti nu baate isa du'a nu oolchate isa salphina nu oolchate isa baatee adaan nu ga'e kayaa warri ooltan warri darbitan warri guyyaa har'a argitan warri ifa fayyinaa argitan warri waaqayyo bara sinii dabale warri waaqayyo guyyaa sinii dabale ilillee guddaadha waaqayyo jagadhaa. Halleluuyaa. Minjaajana waaqayyoon ilulfeessina waaqayyoon olol qabna waaqayyoon maqaasaa eebbina waaqayyoon olol qabna waaqayyoon wali sinii ta'e bobaa Yesuus warra sinii ta'e qabbanni akka Yesuus warra sinii ta'e geggeessaa Yesuus warra sinii ta'e jajadhaa ganama kana adagawa majaajilchi adagawa faarsamaa jajadhaa waaqayyoon. Siflan nagalata ke dini ke nakana wano chapane waragala pastane waragala pastane waragala pastane waragala pastane waragala pastane dapat dijelame dale Siflan nagalata Siflan nagalata daballe gataballe Siflan nagalata Siflan nagalata ike nakanae unomo ichambane waragala pastane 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 dapat dijelame dale Siflan nagalata Siflan nagalata dapat dijelame dale aballe Siflan nagalata Siflan nagalata ini kena arai kunomo ichabane waragala pastane waragala pastane
warra galataastane, warra galataastane, warra galataastane, warra galataastane, warra galataastane. Salma ko gabane dale sirana galatake, sirana galatake dale sirana galatake, sirana galatake dini ke nganae kuromu dicampane warra galataastane, warra galataastane, warra galataastane, warra galataastane, warra galataastane. Bugargaatyaa naannu geesseetta teessoo kee ulfinaa maqaa gooftaa Yesuusiin garanni hanaanna'u. Abbayyee koo baattee, harmee koo baattee, dargaggoota baattee, daa'imman baattee, warra garaa keessa jiran baattee, araara guddaa nu gootee, ayyaana keetti nu golgitee, addanaan kan nu geesse ati Waaqayyoodha. Ulfinni guddaan teessoo kee jiraata hanaanna'u. Du'a dabarreedhaa ulfaadhu. Salphina dabarreedhaa ulfaadhu. Fadhisaa olleedhaa ulfaadhu. Gaafa du'a olleedhaa ulfaadhu. Kitaabni dhageenya buufattee du'a nooshiteedhaa ulfaadhu. Salphina tasaa nooshiteedhaa ulfaadhu. Karoora baasawaa fi taanaan du'aa ulfaadhu. Ajandaa sobaa qilleensa irratti waqeedhaa ulfaadhu. Networkii seetan anurraa qilleedhaa ulfaadhu. Haala qilleeffatanii warra nuti waan nurraa dhoofee ulfaadhu. Wataanii dhaabbattu namee ulfaadhu. Harka kee nurratti mul'atee ulfaadhu. Bobaa kee jala nu galfattee ulfaadhu. Burqaa ayyaana nurraatteetta ulfaadhu. Ati Waaqayyoodha ajajami. Ati Waaqayyoodha ulfeeffami. Ati Waaqayyoodha oloqqarami. Bari kee geeddaramu. Teessoon kee jijjiiramu. Ulfinni kee bara baraan isa sanadha. Galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee haa eebbifamu. Nu ijoolleen kee kunuunfan keenya. Gargaarsa kee galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee haa eebbifamu. Golgaan du'a nurraa ka'eera. Maggaarajaan du'a nurraa cinameera. Kindinnaa seeqanii ka'e nurraa garagaleera. Ulfaadhu Abbaa. Ulfaadhu jaalallee koo. Ulfaadhu michuu keenya. Nuu ta'eera harki kee. Nuu ta'eera bobaan kee. Nuu ta'eera geggeessaan kee. Rabbana jireenyaa nuu taateetta galanni siif haa baay'atu. Ulfinni siif haa baay'atu. Galata kee. Galata kee. Galata kee. Ililleedhaan galata nama Waaqayyoo. Maqaan kee haa eebbifamu. Galanni siif haa ta'u. Walitti nu qabdeetta ulfaadhu. Tokko nu gooteetta ulfaadhu. Fuula keetti nu fiddeetta ulfaadhu. Cubbuu keenya waan nuun dhiifte. Yakka keenya waan nuun dhiifte. Hidhana jabaa keenya waan nuun dhiifte. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos deebi'ee galanni siif haa ta'u. Egaa nu dadhabootadha. Egaa nu cubbamootadha. Egaa nu yaa Waaqayyo gooftaa maqaa si malee humna hin qabnu. Ganama kana si kadhanna. Ayyaanni kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos gidduu keenyatti haa mul'atu. Ati kee haa mul'atu. Barruun kee haa mul'atu. Geggeessaan kee haa mul'atu. Waaqayyo ayyaanni kee gidduu keenyatti haa mul'atu. Kottu gidduu keenya. Atami gidduu keenyatti. Jajjaaree gidduu keenyatti. Sirna maqaa keetiin jammarree kanaa hamma dhumatti akka itti wajjin taatu. Jeequuf kan ba'an. Waliin dha'uuf kan ba'an. Yaada namaa bittinneessuuf kan ba'an. Karoora baasoomaa walii galee diina lallaba ganama kanaa dura beeksisa ganama kanaa dura sirna qulqulleessuu ganama kanaa dura faarfannaa dura kadhannaa dura jireenya amantootaa gidduudha maqaa gooftaa Yesuusiin abiddi Waaqayyo si haa nyaatu. Abiddi Waaqayyo si haa nyaatu. Abiddi Waaqayyo si haa nyaatu. Harki Waaqayyo si haa na'u. Harki kee yoo Waaqayyo gidduu keenyaa deemu ergamoonni abbaa sobaa torban kana karaa garaagaraa jireenya namaatti galtee qalbii namaatti galtee dhugaatiin galtee
ejaan gartee, hannaan gartee, sobaan gartee, itti fakkeessuudhaan gartee, balbala waaqaa akka nama kana cuquudhaan kan baane maqaa Kiristoos Yesuusiin, maqaa Gooftaa Yesuusiin ganama kana jenneera lafti kun abidda sittaa ta'u. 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 Maqaa Kiristoos Yesuusiin dhukaasa dhageessan Yesuus Gooftaadha. Tokkummaa amantoota kana gidduudha. Kallattii garagaraa yaada Waaqayyoo ijoollee isaatti ganama kana qaba. Akeeka Waaqayyoo ijoollee isaatti ganama kana qaba. Sagalee danquudhaan, faarfannaa danquudhaan, ibsuun ibsaati, saawundi sisteemidhaan, karaa garagaraa ajandaa kee qabattee kan baate maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin harka Waaqayyoo si haa dha'u. Mee maqaa Gooftaa Yesuusiin jedhame. Maqaa Gooftaa Yesuusiin jedhame. Hojiin seexanaa jedhame. Nurraa diigameera jedhame. Hintaa'in gidduu kana. Hintaa'in gidduu kana. Hintaa'in gidduu kana. Waltajjiin Waaqayyo kun abidda sittaa ta'u. Yaadi Waaqayyo lafa kanarratti qabnudha. Maqaa Kiristoos Yesuusiin harki Waaqayyo dha'ee si haa kaasu. Aboo kan wajjin ta'e ayyaanni kee afurri kee nu haa geggeessu. Maqaan makee Kiristoos Yesuusiin jalqabaa hamma dhumaatti